Barbaadiyya. Caalaa duuba haala kanaan ati wajjumaan numa jiraanna. Mucayyoo harkaa fuutee. Akkam dubbachuu? Bagaan baate boo gurbaan kun shakkamee kan bagaan baate jaa. Aboo gurbaa kana nu wal Sultee harkisaa baasi kan. deebisi fooloo sultee. Tokko caala. Miseenjera keessa waa qaba inni bade iddoo tana dheengaddi miyyoo takkaa isa himata. Dhalaa isa himatu akka abaara. Guutuun walitti qabaadha. Galaasaati. Iya abaara akkatti abaara. Ol seenii Maal nama jiraachisa mara akka jaan iddoo isinitti harkaan bu'ee gaafannaa. Boo jara keenya. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jirtan nagaa micoo maalitti nama dira kanaan itti wal jaaruun tura. Hai. Obsi biyyoon deebite yabe. Dhaala Awwaa takka illee hin gaafanne awwaa ganaan gaafachuu deema maa jarjartee gabbuuf ta'a. Sultee sultee kanaaf sulteen kun faan bar mucaa bar jaalibsaatiin beektu malee bar shakaraa akkam ta'e bar shakaraa dhalaa hin beekne hin qabu dhalaa hin beekne Sirraa kaase. wallahi. Caalaa sirraa kaase dhugaa. Sirraa kaasan jira. Yaa waslaattaa bar hin beeka. Gaafa ta'a miskiina yaa Keessa bulaa Rabbi bar. yaa Rabbi isinitti dallanaa sheeka maqaan balleessinaa yaa wallaahi billaahi. Abboo dhageeffadhu kaa muraade dheengadda mishee takka ifumaa naaf fidaniituma na jalaa deebi'anii isaa fi jaalbari na na jalaa Gurbaa uummata Mahammadii takka gaaf tokko na barsiisee maqaa yaa miti Osmaan maqaa yaa miti yoo jawwaara kee darbee edaa gubbaa irra dawwala sabaqa na baate jiijeen. Asiltee achi booda irra dawwala. Badara badara kiyyaan kiyyaan badara bar. Garaa kam kan saaran? Uummata Mahammadii. Shayitaana. Uummata Mahammadii. Biyya nama biraa gisee na amanta. Haa akka saaran ganaa waa mana galchoon irraa booda. Jaalibsa akkam jirta nagaa? Laa dhagee jaalibsa nama kana malee Sultee ofirraa fageetti sultee sulteen badara. Fulte. bakka ani Sulteen asirra haramidha bar. ganda ganda kana ganda kana isinitti dhufu miseenjera na duraan dhufina ayyee waliif galla. Inshaallah asirra nama hundaan hojii dhageeffatanii wajjumaan ta'e asiis hin dhabnu achiis hin dhabnu. An bakka tokkoon tokkoon sanii dhufe dhiimoo fudhadhuti. Yoo santi asitti wajji qabna achitti wajji qabna waan harkanne wal waliin geenya. Aboo biiziin jira biiziin jira iddoo tanaati jaalibsa. Haa. Karaan deemu jiraate tanaaf hin bade. Karaa Alaa deemu gurbaan wanti idaa fayyadamu. buute maali? Idaa buute. Ijaazaan buune boo karaan deemaa jiraate. Jaalibsaan ni beeka. karaa karaa deemu. Inshaallah waraaba. Eessa deemu jirti? Hojiifin deemaa jira. Hojii duraanii ta'u. Sanumatti hafa. Lakkii tareen gadda irraa namatti hin ta'e Dhufee laala maanti naa dhufeetti nagaan tura yaa kibilla aleekum. Hubadhe wallahi. Wanta idaa bu'ee dalaga deemuu deemaansa. Idaa bu'ee waan namni idaa kana waan hin balleessin hin jiru. Ijaazaa dhala. Ijaazaa ammasii fi wanni inni muraadee fi sulteen ijaazaa dhalaa meeqa buufattamee ramadaana kanaaf booda. Ammoo jirri maal jechaa jira? Ana obboleettii masgiida masgiidaan xaraqaa namni masgiida Sultee gaafadhu. Sultee gaafadhu. Ijaaza kuma qaba. Sultee ati eessa daleeyte sabni masgiida eessa daleeyte? Masgiida harji tokkoon dalaga. Bargaa harji wal jira jirtanii? Harji bakka tam? Harji shadiidaa ni beektaa? Shadiidaan beekan. Barkasi shadiidaa beektu? Markas shadiidaan beeku wallaahi. Wanni saanaa ni beektaa? Saanaa kan karame. Saanaa cinaadha. Saanaa asii xiqqisha. Boonsaa shamsuu ni beektaati? Boonsaa shamsuun beektu? Tolcheetiin beeka boonsaa shamsuun. Isa cinaadha qaas taraa isa cinaa guddoo takkaan dalagaa gala kute malee. Inni galee basmaallee qaba akkamitti deemuu deema sas? Ee Yaasan basma qabaa miti? basma qaba ee basma qaba. Maallaqa annee qabaa bara. Inni qabu na Basmaan qaba. isaa waggaa saddeet geeqa waggaa saddeet geeqa. Jaalib isaanii akkama yoo asii nama haa qabu basma boo maallaqa maallaqa qaba. Wanta haarabticha yeroo fuudheetti mana basmaa geessee qarshii dhibbaa fi qarshii Akkuma asirraa qaba malee. irraa fudhatee Humni geessee baanuu na fida. qabu. Basmaa yoo lama qabaatte ni unan deebituu jaan tokko rakkoon qabu. Dhugatti. Laa rakkoo qabu basmaan isaa dhaqee laalee maqaa isaatiin waa hunda rakkoo takka qabu yaadee. Namni lamaantu yaman hin oof. Eh? Basmaan silaa qame silaa yaman maalumaatu taariba nu oofe xayyaarumaan galleetu marka fannannee irraa hinee deebinaami. Aboo akkasii dhageeffatu dalagaa yoo namni warri qaama jee horii kun haalumatti dhalaa wal qunnamuu barbaadaa fiigaa lafaa jira malee dalagaa lafaa jiru boodhaame kana hunda. Dhalaa yoon takkaa dhabne duun xiqqattu. Egaa akkattuu seeni malee warri asii walii gayyaa wanni baakummaan kasaaraa guddoo kana baasanii achi dhaqanii akkasitti deebi'anii. Haa maquma qaama qabaanaan jaaniif mumkin inni garraan faayidaa isaanii kan ta'e. Maqaa fi miti yoo mootummaa sodaate akka keetti namni mana arabaa wayii duudhuunfee ta'a namni gabbee dhalaa duudhuun masheenaa miti akka keetti namni. Meeqaa dhala kana gabbee sin gartu zubaalaa darbitu sin garsiisu guyyaa idaa sin garsiifne. Zubaalaa darbuu bara akkana shortaan sin garretti ani bar magaalaa Salaamu akkasii alaikum waan jira. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Amma qabee sin garsiin kaameraan na arsitee manaa gabbee jeen micciyoo gayyaame. Muraadee dhiisi kuma tittirra tuutu bareedaadha. Akkas yeroo dastu. Wallaahi ati hedduu dubararra naamusa qabda itti adabadhu akkasuma ta'a. Kana sulteen ija babbaasu malee inni. Yaa warra warra na beekumsa alaa Sulte. jaalisa jakas warra na beekumsa. Aboo ati dhalaa fi dhiirris mara duulaa maali sulte? Sultee moo sultee osoo maddii jiraadhe silaa bishaan qabbanaan irra naqaa harmata irratti. Hola. Maali Ati balleessu naamusa maali irrattu. maali balleessite? Uummanni Maal asumarratti balleessu kan naan jiru keessanatti walanii miseenjara yaa habiibii keenya ati kun tokkicha keenya naan jiru wallaahi billahi. Garuu asirratti Lakki arra lakki lakki. Akkasitti miti akkasitti miti. Yoo akka muraadee kana taate yoo akka muraadee kana taate wallaahi warqii yoo bituu dandeenye isaaf halaali kennuufis. Wayyoo yaa rabbii Giraama kiyya kuma bisi. kudhan. Aboota kasi gaa yaa rabbi jazaa rabbi si. Giraama Rabbi sabrii si haa giraama kennu kuma maa sulte. kudhan. Giraama kuma kudhan hordofe isin hundaayyuu. Laa laa laa. Ani jibbuu mirga qaban na jaalachuu mirga qaban maaliif jennaan Kun jibbannaa miti bara amma suneet maraqaa tokko dhiyoo taate malee garuu muraadee isaaf haqa amma Duuba jechuun akkami kun isaaf gurbaa haqa. gurbaa akkami gurbaa lafa Jaalattuu irratti dhiira jibbituu kan narra jechuudha. faarsita. Garuu Gurbaa ati xiyyaara ija gurbaa babaasuu dhiisi. gurbaa Ija lafa irratti shamarra dhiira galte. kan narra faarsita. Akka biyya Muraadee irra faarsita. Egaa maal si muraadeedhaaf faarsiti? amma muraadee jechuun dhiisi yeroo hunda biyya qullee maaduu ni argaami viidiyoon isaa sanuu akka waan gartee waan ta'etu qaxxitu manarratti dhufti ni ilaala yeroo hunda. Haa ta'u malee ati illee tante waan si hordofuuf jecha yeroo numa hunda numa dhufti. Dubaa fi dhiira Laa gidduu waa biratti garte iyyan babaasiin ija san keessatti wayi illee ta'u baasi darbina wayiin. wayi ta'u garte gurbaan hin jaaladha as hin jaaladhu jidda baasi malee yoo nama hin jaalannees nama hedduun faarsan keessaan faarsi malee deemi an nama meeqa amma jalaa sultee sultee jira mee shamarran sultee yaa jalatti yaa habiibi yaa Lakkiituun jibbannan je'amtu sultee keenya sii fi amma muraadinis anaaf maali anaaf ummaatii miti oromummaa fi amantummaatti obbolummaa nu godhe malee waliin beeynu Ittiin himin osoo sitti jaaltee hin dhagahu wanni itti hin dhagahu. Gurbaa rabbii naaf nama irra calala qottise. karratti nama calala karratti Sulte kaan dhageessaniiti. sulte gabbuu itii fajjeessi deemi xiqqoo. Muraade waan Are waan taa'ee jira sulte jaalata ammas takkittiin sii dhaamu miidiyaa gubbaa uummanni dhaabbatee jaalata akka dubartiitti hudduu hin lullulin wallaahi qurxaan muddee keessatti dhoyina wayiin. Sirraayi. San booda immoo si jaalannaa si kabanya. Ammallee si jaalanna si kabanya. Garuu immoo sirraayi. Hudduu hin dhagahu. hin sirraa yoon hin galgala kanatti deebi'ee karaa kanarraa gale ana akka Suma jala jira haanis. Suma jala jira haanilleen. Hayi. Wamana gootanii wamana Akkas gootanii taanan gaa. ilaalaa kana. Kunoo Akkas taa'anii taanan gaafuu sirrii. laalu maay habiibi jettiin kunoo. Taana tan miseenjera keessa rafu. Miseenjera Tana keessa rafu. miseenjira keessa hojii bula. Tana miseenjira keessa hojii bulaadhis qaatara ol bichaa buranii. Takkaa miti bar sagalee hojii bulanii tasanii kuma qaba. Laa dhabana akka yaa'u bakka bulee yaatu miseenjera miti jibbii walitti hin qabnu rabbumaa jecha na jaalatti malee. Lakki rabbi jecha jaalalli kanaa jiru namni waan walirraa fokkotu takka ija babaasuu tokkoffaa as gubbaa dhaabbattee akkasitti lullu subhaanallah tun teenyaa miti. Akka irti gartee Wallaahi karaa bar dhaabbate. Mee baroo san keessatti argee mataa qabatta. Wallahi mataa qabatta. Yoo san kanaafiyyuu dhiisi kas. Shamarran takka maaree dhiisi. Nagaa nagaa keeti. Akka muraadii kanatti qofli usiittuma qofli wanta nama gammachiisu wanta ofii nama kofalchiisus taphadhu gali Aku guyyaa kana. muraadeen baala jedhaan beektu. Daraartuu mucaa namaatti roorristee dhiisi kaawwan taatee. Yoo itti himan dhageessee deer. Yoo itti himan ambaalegummaa isaan bira jiraadhee beeku. Habiibdii xiyya Ati bariisaa. gisee kofleeksitti taphatu san das hin jedhu. Hadas na juu karaa biratti hadas na jettu garuu asirra taa'ee shamarranii fi wanti jechuu asirra dhaabbatee dhaabbatee dannasu tuni teenyaa miti ana Garuu akka ati biyyatti. takkaa dhuftee siin fedha naan jettee miseenjaraan inni deedhiiroo yaa rabbi. Siin hin jiru akkamitti siin jee nama akkana godhachuu kana booda ol na baasee naa wajjin akkana godhatee miidiyaa kanarraa na galcha. Keessan siin jette yaa sulte sii jalaa dideensaa keessan siin jette. Jaalalli jaalattee Waan kanaaf akkana balkaa'aa jechuun biinu amma jirta jala gadoo laaloo. seenaa. Isin Inu amma akka jala jala gadoo dhuftee seenaa. Akkana isa jala jiru laalaa gadoo seenaadha. Wallaahi billaa hin qabu waan akkasii. Tiktook bichaa miti jaalala miseenjaraan illee. Destu maqaa qabdaa. Wallaahi Maqa billaa hin maqa amma miseenjara isaa jala gadoo seenaa. Yoon hin Ayyaa miseenjara walitti hin qabnu jee kakadhu. Yoon hin Oi denta dogoggoraan fooloo godhee fooloo irraa dentaa qabaadhe isaanii qofa malee hin qabu waan dentaa akkasii. isaaniiti ajaa'ib destu dentaa isaaniiti maaluma si barbaachiseewu dentaa isaanii Dogongoraan illee hin godhinne. Waanuma deebisa fooluma. Yoo gaa Sulte akka tasaa yoon hin fooloo jalaa hin deebisa naan seenuu. diddeemi. Kunoo asii Jecha kiyya deebiseera. yoon akkas lakkii naan deebisiniitti yoon akkas fakkeenyaaf jala seene faa malee itti yaadee hin seenne jala yoo kanan si jala seenee si wajjin wanti yoo taate aan hin agarre garuu immoo sirraa hin ta'in akkas hin bareedu sirraa. Fatii tana gaafadha fatii tana gaafadha Kootu kootu fatii tana mee gaafadha. daraartu kootu mee naaf iddochaa Mucaan sanarra isaan sirrii kootu. dhumarra jiraatiti. Mucaan sirraa yoonni jettuunii fi wayi nama arrabsamoo wayi nama wanta godha. Maal jechuudha? Toogii isaa jala gadoo seeni kamuraadee jala gadoo seeni mee obboleettii yeroo sanaan nama badii fudhatuu danda'u. Hayi ati muraadii jaalattee miti muraaduma qabadhu akkas Hin taanaan jaalanne muraaduma bar faarsi sanuma malee mucaa namaarraa lafa gabbu'i. Habiibti tiyya hin jaalanne Akkana bar godha. mana irraa ta'e. Hin jaalanne garuu ni fedhaan Dhaabbadhaa mee akkamatti dhaabbadhaa isin isin hunda ni fedha. Wanni irra wal dhibdan. خلاص إيفا مولد Taan راتا muraadii مالي jaalatti خلاص taan إيفا ما sulte خلاص jaalattiimi. مالي خلاص واللي سامع Ayi Destu dhiisi dastu sorry. Dirqama nama tokko yoo dubbatan bakka dirqama jaalaluma jamaan jaalal miidiyaa kanaa takkaa keessa بس seeneen beeku warra جالة fakkaata. هنجام خلاص إساس كده Laasanii خبرتي miti. جالة Sulte متي خلاص إساس deebisii من fooloo فين isiititi. لما Keessan تقفل haa isin خلاص jettee jirti تقول جبت duraanuu تقول sii جالة deebisuu دير didee كما tanaa Hin إني jettee. jenne hin خلاص jenne Waan إيسي biraan wallaahi جالة hin هاتي jenne. dhalaan وليسا wanni خلاص isin nama arrabsitu wanni Destu isiin ol baatee akkanatti destu jala Baala jettee abdii dubbiin ta'e bareedduudha. jalaa Hayi dentaa jettee ni isaanii turtee dubbatin saniif dhiiste. Hin jenne wallaahi billaahi hin jenneen obboleettii biyyi kaalii akkas hin jenneen يا kaawwayi. رب ناتي Warra balkaaban خلاص jenneen yoo inni akka tasaa jala faa seene Lubbu ati malee jala lubbu gadoo seena akkanan daraartu isa lubbu jala ati jiru moo darasaadha laalaadhaan jee. Ati darasaadha. خلاص درارتو دي خلاص خلاص درارتو Saaniifuu نميتس خلاص Meena duraan دابا خلاص meena duraan tuqinaa daraartu tanniin araarfadhaa mee qoyyaawaa. هيا Daraartu رارفدو oo ati darasaadha. Qaalii Darasummaa ta'uu kiyya godha. gosa hubattaa yoo kana dhiifte qofa tan hunda na gaafachuu dandeessa. Nama tokko kan akkatti bara akka waan Ayyee ijoollee biyya fi bira dabree akka waan ijoollee fira fi taatetti nama tokko gize waan taa'e irraa agartu si aarsutu jira. Kamuu waliin beekne kana namni kun yoo ayyee soqqanna eessa ta'u jiraatta ayyee maatee eega darasaan ta'e eessa jiraatta eessa jiraatta. Kun amma biyya nan jiru gaafachuu barbaachisittee deebi. Alaas hin dhibin gaati yoo ummaan xiyyaa dhuftee naa qofaltee deemti dura ummaan Yoo xiyyaa na bakka godhe jirti ittiin isin dhiisu ittiin himin. hin dhibin Wal kalaas Naan guyyaa sitti. dhiisee tanaaf hin dhayi. hin himin. Mee ija babaasi gaafatti ni Ummaan gargaara. xiyyaa dhuftee taphadhu ilma kiyya naan jechuu jirti. Sin dhibin Waan kalaas taphatuu waan sirraan sin gammadaa bar garuu taphatuu taphadhu. Ammallee wayin siin lolee. Amma wayin siin lolee ammas bar sitti lola Haati mana fakkaate malee. Yoona dhiyaatte wal fuunaa waan kana jaartii dhabeetti akkana ta'u jiraanii Haati bara Lakki keetii. waa'ee fuudhaa keessa hin seenne. Anaa si fuudhuu Waa'ee fedha fuudhaa keessa jaartii hin jiru dhabeettiin biraa akkana deema. jaartii dhabeettiin akkana godhachuu jira. Yoon jaartii hirkadhe niin dhiisa jaartii naa ta'e ayyaa niin dhiisa. An jaartii siif hin ta'u jaartii bireedduu jaartii miidiyaa kanarraa waan nagatti si jijjiiru siif finna. Yoo Ayyee jaartii naa ta waliin fuudhu barbaadde wallaalte. akkasitti bakka tani waliin fuudhu wallaan maan dhabee naa fidi ayyee. Ta miidiyaa Waliigalle. tana hin xaqqabanne fidiif ammas. Eeta miidiyaa tanarraa isa gara miidiyaa nagatti yoo jijjiirti miidiyaarraa galillee yoo jechuun maattanillee miidiyaa nagatti yaa Innillee jijjiirti. naa Waa nirra. isa qofaa Nirra. miti namni wal jaalatu Nirra hunda fageetiin nama jalaa miliqee qoy. Tanaaf Hidha fayyeetiin nama jalaa miliqe. eh Hiirra fudhu irra dawwalalaa. Hiirra fayyeetiin nama jalaa miliqe jee. inni olaal kaatanaan jaame. Garuu qoblaa taphanni isaa bashaashummaan isaa yeroo hunda irraa natti tola garuu immoo takkitti isaan qofa kan inni irraa bulu. Alla warri dalagaa irraa dhufan keetiin gibbii duraa banaa nagaan bula nagaan oola. Yallaate. Wayii qaalitti. Way bisi. Jaaratti muudii bira. Jiranii miti uummanni. Kuttee jala muraade. Kuttee jala. Muudii irra dawwale. Ayyee duraanuu.